kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo mara sa'a kanatti kan eeggattan qophiin filannoo keessanii jalqabamee jira. Qophii filannoo keessanii har'aatiin eessa isin geessina seetan? Bakka sora sammuu filannee jirra. Bakkeewwan sora sammuu hedduutu jira. Kanneen keessa akka biyyaatti hangafasaa har'aan tana filannee jirra. Eessa nu geessuu yaatan bakki kun eessaa jechuun keessan hin oolamu? Qophii kana daawwannaan bakka isaa ni bartanii haruun dhaqinaa. Akkami mee bakki kun qilleensi bakka kana? Qilleensi bakka kana baay'ee namatti tola, bareedaadha. Manumaan haragalfiifaas dhuftanii? Eeyyee. Manni keessan garam? Manni keenya tooruma kan. Haalluu qilleensa isaa bareedaadha. Mijataadha. Baay'ee firiisi godha. Hin boqachiisa. Yeroo cinqamte yeroo mana taa'uun baay'ee yaadda. Miree yeroo manatti jechuun waa hedduu waan yaaddu jira. Yeroo iddoo kana dagatte immoo yaa inni irraanfatta. Yaada kee dhiisteetu maas dhufteensa. Eeyyee. Fiqaaduu Tashoomaa Balalaw Beetee Zuwaara Kiloo akkaabi noo xurateenyaa nee abbaanyaa gizeen maasalafa hojii noo. Manni kiyyaa asuma naannoo kiiloo afurii kana barsiisan ture amma sorama ba'een jiram. Yeroo baay'ee bakkuma kanattiin dabarsa. Darbee darbees mana kitaabaa kanatti nan fayyadama. Kanarra darbees asogguun taa'u wantoota yaadu hunda nan irraanfadha. Silaa bakki kun jiraachuu baatee mana dhugaatittan yeroo kiyya dabarsa. Sunammoo fayyaa kiyyaafis gaarii miti. Ofis miidhen maatii kiyyas jeeqa. Bakki kun qulqulluudha. Anaaf akkuma soorataati nyaata caala. Sadarii laayik furri maal inni leenii. Daawwattoota keenyaa qophii filannoo keessaniiti. Ka daawwachaa jirtan fuullee mana kitaabaa uummataa Abrahootiitti. Arkamna fuulleen kun gaa haragalfiidhaaf mijatoodha. Achi keessaa nama dubbisee haragalfiidhaaf as taa'u. Haragalfatee haseenee dubbisuuf hundaafuu mijataadha. Kanaafuu dargaggoota haragalfachaa jiran harkadheetiin jira. Wal habaru. Ayyee maqaan kiyya galaanaa caalaa jedhama. Kan hin jiraadha suma magaalaa Finfinnee kolleejjii saayinsii fayyaa Minilikii barachaa jira. Akkami mee bakka kanatti oguu hara galfattuttiin si arge? Akkami waa'ee naannoo kanaa na hime? Naannoon kun baay'ee namatti tola. Keessi isaa bareedaa bakka hara galfii qilleensa gaarii qaba. Sekuuritii waan hundumaafu mijataadha. Manni kitaaba kunaa immoo baay'ee adda. Kitaabonni gosa dipaartimentii kamiyyuu as keessa ni jira. Baay'ee namatti tola bakka dipaartimentiin fedha asitti dhufee dubbisuu danda'a. Hara galfii qaba. Baay'ee nama gammachiisa. Akka jeequmsa badaan qabu naannoon isaa baay'ee mijataa waan ta'eef baay'ee namatti tola. Maqaan koo Asaanaa Tiikii naan jedhu. Asaanaa bakka kanatti oguu hara galfattuun si arge. Akkami mee bakki kun? Anamma sa'aatii kana kilaasii tureetiin hara galfachuudhaaf dhufe. Qormaata qabnu turre miidhidha. Bakkisaa baay'ee namatti tola. Qilleensaas bareeda. Yeroo kaanis akkanuma dabarsinaa jechuudha. Yeroo nuti tole immoo achumaan laayibrarii seennee waan dubbifamu qabu dubbisnee baana. Akka walii galaatti namatti tola. Manni kitaabaa kun dhugaa dubbachuudhaaf jechuun riyaalitii waan qabatamaa waan hin argeef baay'ee waan namatti toludha. Gaafachi seentee dubbistu haamilee natti dubbisuudhaaf qabdu baay'ee ni ka'aa jechuudha. Dabalata immoo gaafa gabbaatu qilleensi naannoo kana jiru inbaaromantiin wanti hunduu sitti tola waan ta'eef bakka rifireesh gootee deebiteellee dubbisuudhaaf gabbaatee gaafa deebitu gidduutti boqonnaa fudhate boqonnaa gaarii waan sii ta'uu danda'utu jira jechuudha. Daawwattoota keenya iddoon kun fuuldura mana kitaabaa uummataa Abrahooti. Iddoo haragalfii mijataadha. Qilleensi bakka kanaa akka ajaa'ibaa kanan namatti tola. Ijjiniis asii fi achi gulaaltu waa hedduu arkiti. Akkuma ijjiniis ni quufaa akka ja'an sanitti jechuudha. Kanaafuu iddoo kanatti hanqan takka haragalfannee namoota haragalfatan dubbisnee jirra. Keessammoo seenneeti sammuu soorra. Qophii filannoo keessanii har'aatiin ijoollee teessaniif sammuu sooruu filannee jirra. Guyyaa Aprilii 2 yookaan eebila 2 akka addunyaatti guyyaa kitaaba dubbisuu daa'immaniitu kabajama. Guyyaa har'aati jechuudha. Kanaaf mana kitaabaa uummataa Abrahoot kana filanne akka biyya keenyaattis hangafa waan ta'eef jechuudha. Hara keessaa seennee waan jiru laalla. Waliin haa turru karuun dhaqinaa isin jiru. Bayyee gizee gulgizee maxxanfadhu. Izii saaldarsaa lulluu gaazexaa akka taattalaallu waqtaa bifa hin taa'u achiin.
موغوس دمبل لون جرما يروهند أسنان نفا وسو أسن غين إنور غازيتا غويا غويا مبو نن هردوفا حالا يرو ننو ديفا كتابو تسيناس نن دوبسا آني سورو موانم بايف دوبسين يروكو دبرسا يجولين كيس أكسان دوبسان نن ججبيس بفاقناتين كتابس نن غما اتشاف كمان بابي ني بزونا كروچن يهج انتنو چن او كيالو يهج دمبو چن بدن باو كيالو أني دوبسو كيان دمبي وانسي راهي دوبا رينجرا دوبسو واني غونجرو دائما كيس تبچور كتابا يو دوبسان نتطولا كناف كتابو تغرى غرى بيتين اكا دوبسان نينكي ناف مصاف مستط ياوكات مستط مالتنو فلانو خيسانيتي خدا وچا جرتان كبجم توتا هردوف توتا كينيا اران تنغا منا كتابا امتا ابرهوت فلاني جرا سببين ساتيس غويا اران تنا اكا الدنيات غويا دوبيسا كتابا دائمانيتي كان سببي فنيتي كان اسيتي اركمني منا كتابا امتا ابرهوت خان خيساتي كتابوتا غرغرا توجرا سنين علمو ادو هرغل في فكاتا سموني سني بشننا سامون بشنناتي وا اركتا انيس ايغان اسكيسا سيني مي وا توكيوني لالي هو جيتين ببرباده كتابه وللو تاكو اركدي ملتا جاء كتاب وللوتي سليمان احمد ادمين كمبرايدا خنا خيسا وا اي هيروما ناتولي وللون وا اي هيروما يچودا هيروما جا اني غمدينان أني لين ولينين جمدي إني قدي جنان أني لين ولينين قدي إني ركتي جنان أني لين ولينين ركتي إني بوي جنان أني لين ولينين بوي إني تاري جنان أني لين ولينين تاري إني داري جنان أني لين ولينين تاري أني لين ولينين كوفي إني كوفي جنان إني أغا كوفلي هيريومان هافي إجا خانا خيسة تيغا هيريان أغا واهوندا اكچالو خن خيستيو بچو ني دندينيا اما واي هيريا اكاسو بربادي اوسو انتهين ايغان اسكيس سيني وانين اركي مي وانتي مني كتابا كونيس هدو ميجتا وانت هيف وانين اسكيس ات اركي هادو بيسوج ايتي خبجم توت داوتو تكينيا اما سكوبي فيلانو كيسن او بين وجين اكاتورتاني سينا فير رجرا تورمان كينيا اما سيتيفوفا نولين تورا شن التوق مع اللبال بامنات بامنات ملكي ده بامنات زي عبروت بيتا مزعفت إيات أنا شن يعني وشنا عندي سنو يا مام ببلم شن نقاري مسلم أنا يا مام ببي جمر كنت كباتينو أنا دوبيسو كان برد أي أباك يراتي أبانك يني دوبيسا من كتابا كنز إساتنا أجر سيسي كان في دوبيسو باي إنجال لدر كيساتو كتابو تأك أسوس ما هيدونا تطول أما كورما توانن كابوف قاتشانجر ويتاج الناس كتابو تهيدون دوبيسا أبانك يس كتابو تا غرا غرا ناف بيتا كتابو تا را إجتي هيدو وان هم بيكني وان باي برا كناف إجولين أك كتابو دوبيسانن غورسا بمتاف بزومي تروشن دامنا دامنا غين نقال سلازي أمبوبوتي أتولي خرجم توتا خرجم توتا خينيا كتان كنمو كتا دوبسا جوليتي كتابون نغرغرا جوليف تهان اسكيس جران اكو مغرتانيتي فاكيوان غرغراتي سنجراني بفخناني غاخاني اساني فقباني اكا تساتي جولين سورا اركيتي اكا واهوبتو كانتاسي سودا خيسمتو غاقويا سمبتا لمان ماتين جولي ساني قبطاني اسيتي اكا دوبسان اكا جولين آدا دوبسو ججبي فتان اكا تايسان اوديفاني اكا تسا غويا سغنتا خنا ورامني غويا برنوني جروانتيف امانتنا هدو
hinjiran garuu hanjiran dubbisnaa waliin haa turru. Nasayish qay ziga ay nde taragat wagemad kone wotta wagemirna wottat selezi innatih tastam tastanna halech bedem a le ledatu qanim ihun le talayaye gize nden nosti mesach sutota mazaft satesh taqyalish skam a internet mazafoch ani mishallemu wallo kitab hebbo bifabada satin anisnin kenaf obletin isasnin kenitif anis dubisunin jalad dubisu ra wahiddu twargama kitab dubisun bekum sawdi gala akar gannu mugargara shi bebi yesentanya kelam tumara na tari e sentanya nutaho andenya gobas selezi ahunum andenya tawta fatana lai na adalle a gobas bartashi እኔ ስሜ ቢራዋሲዮን ይባላል የሰባተኛ ክፍል ተማሪ ነኝ የማንበብ ልምድሽ እንዴት ነው እስቲ ማንበብ በጣም ነው የምወደው አኔ ዱብሱ ባየን ጃራዳ ከሰጡ ገልገለ ገልገለ ህሪም ነው ጉነዲዱ kitabani dubisa dubisun bekumsa hawasa rahinar ganni addada akkar gannu nugargara novel ibaralaw na 10 amate no santanya kfil tamari na amstanya kfil min yanabakna አሁን የማነበው የቤሰሬን ነው የቤሰሬን ከሰራው በኋላ እዚ ደብተር እንደ ፊክሽን አይነ ነገር አነባለሁ አሞጂ መናኮጀ ቻንጅራ ኤርገንጡ ሙሬ ቦደ kitabo ተጆል ለገራገራ አንዱብሳ አከንዱብሱ ሀዲፋ ባንኪያ ነጀጀቤሱ መነ kitaba ከነስ ደብሬ ነፊዱ ከጀምቶታ ዳውቶታ ከኛ ማን ኪታባ ኡመታ አብርሆት ከይሲሳ ሞ ከነፈካተ አኩማላል ተንቲ ከይሲሳ ዱብሱዳፍ ሀወታዳ እዶ ሀረገልፊቲ ከንፈካቱ ማገሪስኒስ አስጅራ